Itti maramta gisee bira geessi. Itti maramta. Maal godhare? Yoo pentiin akkana gootee akka reefa inni san. Yaw cheekkoon akkasii. Hospitaala hin geessu. Garuu azaan deemtee deemusi mana sanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam jirtu, nagaa isin fayyaadha. Ani ibsuudha warra shaalanya hortoota sababa kun tajaajila isin jira. Arraan tana deebi'ee dhufeetiin jira. Ramadaan Mubaarak jira, isin irraa tureetiin jira, garuu haa ta'u arra deebi'ee isin eetiin jira. Because maaliif beektani, haalli naan mijanne waraabuudhaa fi obseenuu jettee jitti ishee irra guuttadhee jeetuma dhufee. Haa ta'u, arraan tana viidiyoo ajaa'ibaa takka qabadhee dhufee san dabarre haala ammaan tana deemaa jiru irratti, keessattuu waan Ramadaana kanaan ummata keenya hawaasa Walloo, Oromoota Walloo irra deemaa jirurra, haala ammaan tana haala suukanneessaa irra gaggeessaa jiranii, diinaan miidhamaa jiranii, waan hamaa keessa waan jiranii, soomana kanaanii Ramadaana wajjin, Ramadaana soomanaa du'aa dhiigas akka isaan itti dhiiganii dhiigni isaanii lafa jigaa jiru agartanii jirtanii, keessattuu warroota achirraa dhufanii Adaamaa hospitaala garaagaraa keessatti wal'aanamaa jiran dhaqxanii akka gargaartan, waan qabdan biyya adda addaa warri jettan ammoo akka waan dandeessan bira dhaabbattee asumaan dhaamsa kiyyaan dabarfadha. Itti aansuudhaan gaa akkuma gaddis jiru gammachuunis jira. Viidiyoon irraan tana qabadhee dhufee siistarii wajjin, siistarii teenya Jeerii, obboleettii Obsee ni beektanii, tagaaf kaanii piraankii irra goone, Obseen piraankii naaf Obseen piraankii goone akkasii boochisanii, arraan tana isiin aayidiyaa tokko na fiddee dhufte. Aayidiyaan san maali? Paaspoortii eega fudhadheetiin isin biraan dhufee osoo an biyya kana dhufin dura yaaluu turte, ji'a 9 yoo xiqqaate asumaan dhufeettee isinillee waliin harkaa Obsees dhufeetiin ilaallettee osoo isin jettu, Obseen gosa meeqa biyya deettee ol deebite. Arra ammoo paaspoortiin bahee fi osoon Obseettiin himne dhufee surprise godhanaan jettee yaada kana fiddee, surpriseiin ta'e akkas naan jettee, har'a hawaasaan jira akkas jettee, galgala galtee guyyaa itti aanu fixadhe jettee na dawwalte. Anu surprise ta'eetiin jira. Akkasitti hin dhumu. Duraan paaspoortiin haala keenyaa dhufu hedduu ulfaa ture. Haruma salphaan keenyaa dhuftu waan wanta jettee natti himte. San booda dawwalee Absee, saahiba kiyya Absaa isheen dawwalee, hoteela qabiifti surprise goisi jeeni, hoteela qabee fi Obsee surprise ajaa'ibaa goone, real surprise waan addaa tokko goone jira. So saniifu viidiyoo kana akka itti bohaartan abdiin qabaa. Viidiyoon hedduu dheeraadha, itti fufa. So seenaa daawwadhaa isiniin jaa, haga dhumaatti hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Viidiyoo kun gadhiifamee gadhiifamuu baatu ani hin beeku. Maybe yaadannoodhaaf kaa'achuu danda'anii, maybe gadhiisuu danda'anii, so saniifuu salaamtaan salaamachuun dirqama. Obboleessa kiyya Ibsuu Obsee, jaarsa Obsee jechuudha, abbaa manaa Obseedha. Narra dawwalee galgala jechuudha. Obboleettii jaartii tiyyaatu dhufu jira. Deemtee naa qeebaltee fiddaa naan jee, hayyeen jeeni. Yeroo san hirriibaan na jira ture, sirriitti dubbiin addanaan baane. Amma sirriitti naa hime. Dumaashiin Obseen obboleessa Ibsuu dhufu jira beeyti, obboleessa Ibsuutu dhufu jira beeyti. Ibsuu fi obboleettiin Dumaashii immoo Dumaashii surprise godhu deema, obboleettii isidhaa Keeniyaa dhuftee as surprise godhu deemanii, dhufu jirti, amma naa dawwaltee jirti isinuu jechuudha. Amma ganamarraa sa'aatii 2 fuula gaa soomanaati, kunoo fuula qaaxiraa soomanaati. So dhaqeetiin fuudhuu deemaa jechuudha. Gizeen fuudhellee daayirektii mana hin geessu, hoteela qabdaaf naan jee. Maaliifi, obboleessi Ibsuudhaa ka dhufu ka inni itti hime sa'a afuraadhaa jechuudha. Toora makriibaa jechuudha, bakka sa'aatii 12:40, 50 yookaan wooma san yeruma furaan geessan fuutee geessta naan jee. Amma deemeetiin gaa obboleettii Obseedhaa fuudhee eessan geessaa? Hoteela geessaa jechuudha. So kanaafuu hundi keessanuu warri daawwattan, Dumaashiinis daawwattee, Ibsuunis daawwattee, viidiyoo siif waraabu jira Ibsuu, akkuma ati naan jetteetti kunooyi inshaallah amman dhaqee deemee fuudhaa jechuudha. Turtii gaarii. Guyyaa leeftaa kajoo kanaan dhufte baasni dheeraa. Namni jira gaa yoo waraabinaan jaanii. Kunoo fuutee dhuftee jirti laa. Kunoo laa. Fuunee fi kunoo deemu jirra. Obseen quban qabduumi. Ani ibsuun amma natti hime. Ofii itti himne. Ani itti himne isitti. Dhaga'uu qabdu. Ayyee. Kunoo bakka makiinaanis tanaan seennaa. Asuma qabuuf deemna. Jala deebisi jala. Siree laalleetii taate gaa. Osuma obboleettiin isii jirtu gaa surprise godhuudhaaf siree illee qabnee fi asitti relax goote galgala gisee furaan dhiyaate san furuu deemti waliin. Meeri ilaalla gaa. Hooma guyyaa takkaatiin eh? Akkami? Silaa asuma ooltee galgala galgala. Eh? Rafu qofa feeti isiin ammaan tana bakka. Okay, bakka adeema hobbaa gahee fuuna. Okay, ni sawa. Ah, lakini siwapatii. Eh? Ama unataka hivi? Hapana, ni yeye peke yake. Oh. Mimi naenda. You want Anakaa tu for short term. Siku moja tu. Siko saa hii. Ama unataka kutupia ingine? Mbona sasa utuonyeshe ingine kenye Maybe tunachukua? that one the same. Okay, wanni isin jette hundi wal fakkaata. Kana isin garsiiseetiin kan biraa isinii kannaa jette. Mee kan dhugaaf nu kan tusan jedhee ilaalaa hoo. Lalo. Waa bisa abdii haa fudhattu. Unajua tunataka kitu. Sister yake yuko hapa lakini hataki kuenda sasa hivi. Unajua ni Ramadhan. Sasa anataka kwenda jioni. Sasa unaona. Kan akkam? Eh? Tokkumaa mi? Tokkumaa garuu magaalaa illee ofirraa cuftaa. Ana ofirraa cuftaa. Sagalee wayii sirba construction deemu jira. Eh? Akkam jedhatu? Dhugaa dassaadha. Karaaleen akkan sodaadhe miti. Karaaleen akka sodaattee miidhagee dhuftee. Obsee caalaa. Eh. Uummata wajjin na fakkaata. Obseen gaafa dhufte itti sodaattee turte mi? Sodaatti. Nyaannaa dawwalaa silkiin cufati namni itti osoo nam tokko illee rakkisinu. Nagaan dhachittee dhufte. Fa manni obboleettii isiitis fagoo miti gaa hiriima kana jira. Garuu gaa sa'a furaadha dhaquudhaa fi fura irratti jechuudha. Okay, kottu baagii kee fuunee dhufna. Waan isiin taatu laalla surprise godhuuf deemti. Biyyarraa haati surprise godhuuf dhuftee kottu waliin laalla. Ni jirti intalti ni cufti. Baagii kee fuunee dhuftee shaawarri ni jira dhiqattee qalbii takkaan feetuccuu kee jijjiirattee ulaa kee cufattee. Eh? Akkas. Akkasitti. Waan galgalaatti qophoofnaa jechuudha. Eh. Aye, sawa. Isiin salphoo dhuftee borsaalee xiqquma tokko irra qabattee dhuftee hin dararre. Kunoo. Ah, nuyi as ol deebina. Ah, kunoo baagii isii fudhattee laa. Salphuma dhuftee isiin osoo hin dararin. Eh? Maashinoo gaggabdii amma obseen asiin ol bahi. Ni gaggabdii hoggaa si garte galgala. Gaggabdii anis akimuma ta'eef na kennu rakkoo. Eh? Anis fayyaa waan barachuu jiruuf osii gaggabdee si waan akima rakkoo hin qabu. Akimii bira yaala. Okay. Okay, paaspoortii keetti kan. Asii barreessa. Eh? Oh, baagii isaan keessa jiru, isaan keessa dhiiste. Oh, qabattee asirratti kireeffattee mana olaa paaspoortii isiitti wajjin. Siree isii. Ilikuwa ni namba ngapi? Ah, banaa kan jiru kana? Eh? Okay. Kun olaa. Paaspoortii kiyya. Paaspoortii keetii fi kaardiin tana yoo gabbaatu keessa gaggeessee banattaan ulfiidhas ni qaba. Okay, an amma niin deemeeti si deebi'aa booda saa laaqanaatti dhufaa. Saa laaqanaa dhufeeti waliin deemnee laaqana nyaattee hanga galgalli ga'u obsaan teessaa jechuudha. Seeniitti shaawara kee fudhadhu shaawarra si ulaa cufadhu. Ulaa akkanuma loo goota laa. Kunoo. Kunoo. Shaawarri isaan. Shawarri bareeda waan jiru ayyaati ammaaf sii ta'a. Ammaaf sii ta'a. Bakka sitti haa tolu. Nagaan ture. Amma jeeri laaqana nyaachuu deemti. Sa'aan laaqanaa kunneen ga'ee jira. Kunoo. Sooma hidhee ture garuu. Iraabbadheetiin turee naan jette garuu immoo nyaachuu qabdi. Gaa dirqama hayni isiitis eeggamuufii qaba. Akkas. Jeeri manni nyaata manni kun mana warra Itoophiyaati Eertiriyaadha. Maal jettu? Alfa manan qaba beekte? Maal si eenyu? Maal fa'a jira? Faa dhufanii xibsii faa, kitfoo faa, dullatii faa wanti ni qaba. Nyaatuma Itoophiyaadhaa qaba. Xibsiin kan maali garuu? Eh? Xibsiin kan maali? Kanuma reefa, olii, horii hunda ni qaban. Hunda jechuun Waa hunda ni qaban. Kan horii kan re'ee taanaan rakkoo hin qabu. Eh. Maal si dhagaamtuu amma isaan dhiyaatte obboleettii bira dhaquudhaaf? Sodaachuu jira. Sodaachuu jira. Maal sodaate? Ay bakka waan isiin taatu minaamin arguu fedha. Yoo gaggabdee hoo? Isiin gaggabdee. Kimbilaa jechuudha. Kimbila jechuudha. Eh? Baay'ee yeroo hunda akkas na godhaa turte beektaa. Isiin taphachuu Kanaan turte? dura hin beektamii viidiyoo kanaan dura hojjette. Piraankii fa'aa asirratti dalaguu turan. Piraankii na goota. Okay, amma taraan xiyyaa irraa hin kafaladdaadha. Karaan kiyya. Okay. Agas jiru. Okay, ayyee. Nyaanni jeerii fa'aa jennee kunoo kana fakkaata. Jeerii as ta'u jettee harka isatti turte. Kunoo egaa. Kunoo jeeriin harka dhiqattee nyaata isii ga'an soomanan qabaa isiin haqa qabdi nyaachuudhaafi. Kunoo dhaachuuf deemti nyaaddu bakka. Si biraa hin asiqee taagaa xiqqasho akka irratti sirbukaan natti hin dhufu. Okay. Ayyee nyaadhu nyaadhu. Jeeriin nyaata ijamee fa'aa nyaanne. Kun akkana gootee dhiisteera. Eh? Maal nyaata Keeniyaa nyaata Itoophiyaatti hin jaalanne? Ara baay'ee bareeda. Xaafxaal ግን Xafxal ግን xaafxaal ግን አልበላሽማ። Ara agassa. Deemee agas gaabetta. Agam gaa Agas gaa. Buddeena Itoophiyaatti kan hamdura guddaa. Eh? Hin beekan ree warra isii jedhee. Hin beekan. Garuu baay'ee bareeda. Nyaattee mi garuu? Nyaadhe. Amma ni aanaga. Kaanee chaarjera barbaada. Nyaata nyaattee amma hoteela irraa ba'uu jirraa. Gabbadhee gartanii. Eh? Gabbadhee. Gabbadhe. Hanganumatti moo? Maashii yoo sin nu agartee amma. Nan beektu. Eh? Osoo na agartees Eh? asii nama waliin jira jettee dabartee deemte. Ayyoo nama wajjin agarte nan dhiistu. Yoo nama wajjin agarte nan dhiistu Dimaashii. Seen. Amma deemnee xiqqoo teenyee egaa Dimaashii bira deemna. Mee waan isin jettu laalla. Waan isin jettu laalla mee Dimaashii. Ni oowwaa daawwitii ofirraa gabban. Deemnee laalla egaa. Deemnee dawwallaaf. Dawwallee fi sagalee waraabnee waan isin jettu laalla. Yaa. Akkam jettu? Anis. Eh? Ardhaa meeqa. Laayina jijjiirree dawwaluufi deemna. Obseedhaaf dawwaluu deemna. Keessummaa bira geetiin jira. Beetiin jira naan jee reefu maal naan jettee ijaan hin fidamoo akkamiin jaan. Aboo Khadiirii miti ana Abseedha. Ee ana Dumaashii. Waan siin ja'u eerpoortii ga'utti jira. Akkamiin hin fidamoo? Maal sa'a 12 fi? Okay, daqiiqaa 30 yookaan 20 irratti hin dhufa. Okay, ayyee bakka taate hangasuu hin zoorsisamu akka magaalaa keessa. Hangasuu eessan geessa hangasuu? Hangasuu numan deddeemaan gaa. Amma barbee naan jee baagiin fudhachuu jira naan jee. Eh? Bakka akkas wayya. Egaa dadhabee jira. Boo takka ammaan tana sa'a 11 ta'ee jira. Naanneesseetuman fidaa dhiisi magaalaa keessa. Jechuun gaa beeksisumaan qaba jeetti gaa Dumaashii. Hayyee yallaa. Taate hayyee ni dhufa. Way Dumaashiin nama taphanne irra wallaahi billahi Dumaashiin. Dumaashiin taphattanii jirta si Nyaatullee beeksisuun. wallee beekta. Wallaahi. Kun olaa Dumaashiin siree isiidhaan sireen already qabamtee jirti namarra eegalee relax gootee qalbii takkaan dhufuu deemti. Yaa. So suma laffaa isoo karoorfatan isaaf ibsullee. Afxiree eenyu nyaatu afxiree isiin goote mee yoo nama hedduu goote. Nyaannoo nafsi. Nyaanna. Okay, ayyee taate. Isteeja dhumarra geenyee jirra. Egaa piraankii dhumaa irra dalagu jiranii. Hoteela deebi'eetiin miiciyoo fuudhee saayin dona belee qalasaa. Amma fuudheetiin gaafa nu hoteela isii dhufeetiin jira. Isteeja dhumarra jirra. Jeeri. Cufaadhaa bar. Banuu hin danda'u. Ooloo Jeeriin isteeja dhumarra geessee jirti amma. Guyyaa guutuu as ooltee obboleettii isii piraankii godhuudhaaf. Kunoo amma sa'aatii meeqa? Sa'a 12 jirra. Fudhadhu ni asi gabaa giimee. Baagii kaanu. Waan itti osoo agartee osoo. Maal taate? Eh? Maal taate? Amma kun Jeerii waan taate seenaa natti himuu turte. Waan as keessa taate. Oh God. Sangaltee dumaashiif himta laasi baagii fudhadhu. Akka sireen isaa teessu hanga boruuti haa teessu garuu. Okay, akkas kaffalamee jira. Amma kun baagii fuunee yaa'u jirra. Kottu ulaa qollafi. Kaartii keessaa fuudhi. Ifiinuudhaan moggaa ulaan cufamte. Qollafi. Bakka qolifamee jira. Qollafamee jira. Baanee jirra unoo. Fiddi qulfii birra. Yaa'u jira. Eh? Soofuu yaa'u jira. Sooma maaliif deemu jirra? Soofuu yaa'u jira. Sooma furuu deemu jirra amma bakka. Kunis qorraati. Hmm? Kaisichi. Shika asante, baadaye tunakuja na hivi. Sawa. Hiree kun amma baatee jirti. Ganamarraa haatee hanga ammaa hoteela teessee obboleettuma isiidhaa piraank godhuudhaaf. Yaadee jira. Eh? Baay'ee yaadee as teessee osoo waliin arginu. As teessee osoo eh? Eh? As osoo as jiru osoo siin arginu as hunda turuu baay'ee dadhabe. Ganama sa'a 2 dhuftee gaadhumaa ishee viidiyoo kana olaalte. Isii kan waan caalu saduu beektanii. Ayyee ganama sa'a 2tti dhufteeti amma sa'a 12f daqiiqaa meeqa? Mee laali. Sa'a 12f daqiiqaa 25tti asirraa baatee jechuudha. Sa'a 10 guutuu sirraa dhokattee piraankuma si godhuudhaaf teessee kunoo. Guys ammaa kunoo laal. Waa dhaggeeffachuu jirti amma deemu jira jechuudha. Apparently ይርጋለም dhaqqabee jira. Eh? Apparent ምንድን ነው የሚባለው? ምንድን ነው? Apparent ሆስፒታል ከሆስፒታል irratti baal hojjetan Oh. Biyyaa wanni na dhaqqabee. Eessa? Oh si gahee jira. Yirgaalam caffee. Sun natti himaa turan. Okay. Yaa mucaan tun gaan arsii barachuu jirti bakka isiin deemtu itti himanii asumaanu. Amma ganama sa'a 2 dhuftee hoteela teessee laaqanallee nyaattee kun amma gara obboleettii isii bira deemu jirti jechuudha. Kun hundi gaa isii fi ibsuudha. Kabaja siif qabu. Kabaja isiif qabu jettee. Waan alaala amma gara achi deemu jirra. Ganda ga'u jirra xiqqa shannoo hafe. Itti maramta gisee bira geesse. Itti maramta. Maal godhare? Yoo peentiin akkana goote akka reefa inni san. Yaa'uchee goon akkasii. Hospitaala hin geessu. Garuu dumaashiin amma bakka obboleessi ibsuutti dhufattee eegu jirti. Dhugaa'e. Maaf seeta? Wayi, Itti himee ture gootee. tamaariin boqonnaa waan hin qabneef iyyuu hin dhufuu jedheeni. Okay, boqonnaan akka jiru hin beektu isiin. Beektu. Na boqonna beeku guyyaa torbaan tokko nu hinani. Jirti. Ijoolleen ammoo xiqqoo tokko akka isiin itti wanni gootu godhee haala mijeessee dhufe. Anus akkasitti yaadee miti kan dhufe. Na hin dhuftee yaaddu barkite na dhukkubdee turte. Dhukkubsa kana dhukkubsa. Dhukkubee ምናምን naan jettee eegissuun silkiin bilbilee fi anis karaa gubbaa waan tureef silkii yoo bilbilee fi karaarra jira beekuu dandeetti. Na akkamiin garaan si danda'e kana dhukkuba onlaayinii seentee bakka rabbii si fayyisnaan achi diddeetti. Okay, aartee jirti jechuudha. Malee. Voiceiin siin keettes hin jira. Aarteet malee haasa'u jirti. Yaa waan ammoo. Ati immoo prankii isii irra dalagu jirta. Dalaguuf. Keeniyaa dhuftee biyyarraa kaatee, maashaallah. Wallahi dubbii jajjabduudha. Itoophiyaarraa ka'anii Keeniyaa dhufanii prankii nama godhuun. Waan beektuuf beekta. Isin keessa kiyya waan beektuuf garuu akkasitti malee jaaladhu waan beektuuf akkamiin dandeessee. Akkasiin jette. Okay, Dumaashi laal gaabbaneetiin danda'e danda'uun isiidha biyyarraa kaatee as dhufte. Prankii waggaa daleedan kanaafillee yoo prankii namarra daleedan akkana dalagaa malee achi teessanii mana teessanii namatti hin dalagina. Namni biyyarraa ka'ee dhufee prankii si godha honoo. Prank si jechu deemti. Honoo gaa amma dhiyaannee jirra bakka gizeechi keenya waraabna hanga xiqqoo deemnu. Honoo ganda dhufnee gaa fooqii tanarra galanii asirra galtii dhufnee gaa ganda gibbii teessaniin seena moo gibbii teenyaan seenaa teessan tana naqan tanumaan seena. Asii gaa gandii. Asirra galan. Dhuftee jirti ammaan tana oluma bu'uun nu hafaa jechuudha. Guys, parkingii jirra. Dhufnee mana kunoo parkingii jirra guys. Sa'aan furaatis dhiyaatte. Jeeriin rabshaan qabdu baagii abbaa takkitti kana fudhattee dhuftee sirraa hin fudholaa jechuudha. Qollofaa eegi. Liftii san nu tuqe. Liftiidhaan ol baana. Ah, gibbii jala jirra. Dhufnee gibbii jala jirra hono jireenya. Dukkana gaa amma galgala sa'a 12. Dumaa ishee liftii teessan jala jirra hono. Akka itti bohaartan, akka itti bashannantan abdiin qaba. Kanuma isiniin jaa, galatooma, alfaadhaa. Aga viidiyoo biraatti walitti deemutti nagaan tura.